kamultan orang tua kayaknya. Duran dursi maka angko beranu alamu ya dama. Kita misalnya itu nam menuti arga menukon. Gudina Bali baha ana gindir gandhara atau pemna kayon itu konati arga menef. Ini gudan madaba kopi sudah fi. Madam kopaus jalka berrakabe hamat rumat kata neti ojinu jecha tijiru. Edo nama niti argamnu mau masin ka Ali Muhammad ifi kan Badri aka kabatama nanno kenyat ti madavi nakata nama ti kopesnu safilati ta eda romni se baye roba ni wandef jalisi singkamnu roba egan ni wandef gitugale sabad dadari eda wandef livil guni tan amma madam niti kopau mati ada warrat fi abba warra Ali Muhammad ifi Badri abrat kopau Walin ila allati tole akata ti hojjetam sinita gar sifna to konto ko isatin nufana bua ti fayata kam jurtu nagartu mali regirta nagartu nagajerra tole kayon guddan amma sitin yargamnef akatan madavin ti koppa san yunita gar sif baga duftani nu dawachu ke san bareda da ga hoji ga akata nu hojjan duftale nu singar sifna akati hojjan nu rodurai inni mati dan gamta dan bani mati kawoti fi bobba setini mati kana bobba se akata dalagu karora dan nagar sisa isan na je na duka bo anitini nolin dalaga jirani fuldura famo mati kun baka anjiretille ifi bahe akka indi dalagate Jolens akasit bifatan ingkut date ifi dalagate akisin jejiram tu samara versi sayur. Aye ni wajen jejiram. Tole madabu kopi sudah mal lewani sin kopi mal barbar. Itu nu villa cuka bnu. Itu kun lafa dirira tahe lafa gabata ammalet ni lafa bishan hirrenci. Waligala lafa kulu tahe ni villa. Inni bira lafatana inkonna konne bilche sinet ni bulle sine konna rade binetisi compost yokan dikedan bulle sine akasti kopi sine miche sina ka kopin akada se udale dan baye no ustanir tu amma mo kopi mesha no ifs mesha le barbachisan malfa akata no ifsa Tolega meshale nu barbaachisan inni takkoffaadha akaafa kun ammasiin qotaa jirru kana isaan qonneetini madaba kana dalaguu dandeenna inni lammaffaa meetira bal'innaa fi dheerina isaa kana yookaan madaba iddutti bal'inni inni barbaachisu kana wanni addaan baafnu meetira kanaan addaan baafne dalaguu dandeenna inni sadaffaa haada sibaakoo kana sibaakoon kun ammoo kallatti madaba kana akka inni dabne taasisuuf nu fayyada kallatti inni qabateetini akka inni nubahu nu fayyada inni afraffa ammootini forkin amma korfa kana amma godifa yookaan madaba gubbaa mul'atu kana isaan caccabsineetini isaan walqixxeessine bifa saniin dalagna shikaalallee ka handiisee jira shikaallis inni nu barbaachisa hedduu kanatti isaan kana fayyadamneetini madaba nakana kopesine dalagna jechuud tole ademsi sin meesha ti fayyadamtan nu ifsatan baaye nu tole jira baaye gaarida haa ta'u tiyan sudaaf immo akkamitti akkasin fayyadamtan meetira dheerinnasaas meeshaalee ifsatan maraanuuf kaaftanii rawante mesh amma kamitti deerinisa balinisa hagama gamina ka fayda mtan nut
akkasii agarsiisetti bal'inni madabni tokko meetira tokko tahaa inni wanni meetira tokko goonee fi arama hordoofuuf yookaan wannaa godhuuf akka nutti mijjaawu gamanaaf gamanaa harka hixanneetini akka dalainu yoo achirra tare yoo achi dabre hordoofuuf nutti mijjaawu waan taa'eef meetira tokkotti bal'inni isaa goonee jirra. Madabaaf madaba iddutti ammoo saantima shantama wanni saantima shantama gooneef bal'inni isaa achi faanti namaa gamaa gamana madaba san akka hin diigne yookaan hin balleessine taasisa. Dheerinni madaba tokko ammoo tini naannoon keenyaa kun yookaan haalli amma bakka iddoo an filadhe kun mijjaa waan ta'eef meetira 10 hin dalageera. Tole maal akka facaaftani? Isi sararaaf sarara jidduu hagam akka fagaatu nutti himuu dandeessu? Wanni an iddoo kanarratti an facaasu kuduraadha. Kuduraan kun isa timaantimarraa qaysirii kaarootii haga raafuu maramaa ga'utti iddoo kanarratti hin facaasa. Akka itti facaafnu sararaaf sarara iddootti inni amma fakkeenya ammaaf kan qophaa'e raafuu maramaadha. Raafuu maramaa kana inni baalli isaa waan babal'atuuf addaan fageenyi isaa saantimii 30 godheetini sarara hedduutti saantimii 30 godheetiniin fayyada. Ishi akkaataan ittiin qophii kana xumurtan baay'ee gaarii nutti tolee jira. Dhiyaansuudhaan akkaataan sararaaf sarara jidduu biqilaan amma asirratti daffistanii kan gara tiraanspilaantii ta'ee gara ooyiruu biraatti ooyiruu isa bal'aatti ka darbuu jira. Ka achirratti hafus jiramu fakkeenya kaarotii yoo fudhanne hidda diimaa yoo fudhanne achumarratti hidda waan ta'eef hin tuqamuun qaban achirra. Kanaaf akkaataan isin ibsitan baay'ee gaariidha. Itti aansuudhaaf gara facaasaatti deemna. Facaasa kana yeroo facaaftan akkamitti akka itti ibsuu dandeessu? Gaa amma sanyii kana facaasuuf addaan faffageenyi isaa bifa kanaan facaafnaa saantima 30 addaan faffageessineetini facaasna jechuudha. Isa kana wanni nu saantimii 30 goonuuf inni guddaan biqiltuun wannoon chigginyiin kun baalli isaa waan babal'atuuf biqilaaf biqila hedduu qilleensi ittiin argachuu qaba. Kuduraan kun baalli isaa babal'aa waan ta'eef akka inni oomishaa gaarii nu kennuuf hin baay'ifnu. Dhukkuba adda addaatis yoo qabaate qorsatti hafuuf akka nutti mijjaawu takkeessineetiin dhaabna jechuudha. Biyyee sirriitti irratti uffisuun hin barbaachisu saantima 3-5 achiin ol itti godhuu hin danda'an biqilaan bahuu waan hin dandeenyeef yoo achii ol itti gadi fageenyaatiin awwaalame 3-5. Tole facaasaa keessanillee ilaallee jirra baay'ee gaariidha. Sararaaf sararaa jidduu seentimeetira 30 fayyadamtanii jirtanu bareedadha. Facaaftanii garraa baataniillee dhumarratti seentimeetira 3-5 uwwistanii jirtanii ega faca'ee irraa bahee hundi isaatu dhumate gaariidha. Dhumarratti yaada yoo qabaattan? Dhumarratti wanni an jedhu barbaadu isin galateeffadhu barbaada. Isin as dhuftaniitiin nu daawwachu yookaan nu laaluuf yookaan hojii kana laaltaniitiin wanni sirraa'u qabu akka nu sirreessinee dalainu nu taasisu keessan galatooma isin jedha. Itti aansuudhaan faayidaa mandubee kana uummanni beekee faayidaa inni qabu nurraa barateetiin akkaataa inni baasii silaa gabaa dhaqanii baasan kana mandubee irratti akka argateetiin fayyadamu
kuduraaf muduraa kanarratti dalagateetini jiru isa akka jijjiru fooyyeessu yookaan baasii hir'isuudhaaf baasiidhaa baasadha ammoo qusachuudhaaf kana akka nurraa baratan jedheetini dabarsuu barbaada. Galatooma. Anis ergaa dabarsutu jira. Kunis akkuma abbaa warraa kiyyaa isinii dabarseetti. Madaba qopheessinee ashaakiltii adda addaa itti oomishnee faayidaa guddaa irraa argannee jirra. Isinillee haaluma kanaan faayidaa guddaa akka irraa argattan isin gorsa. Tole, waan baay'ee arginee waan gaariidha. Akkasumatti itti fufaadha. Galatooma, galata guddaa qabdanii jiraadhaan.